Qabdan seenaalee nu boonsitu takka heenaa yaa sumayyoota. Shorri keessan waalaayyoo miti, dhiiga seenaa keessaa mul'ata. Warra diiniif dura shahiide, dubartoota kan irraa mata. Jabaadhu yaa hortee Khadiijaa, fuuldurri kee ifeen mul'ata. Qabdan seenaalee nu boonsitu takka heenaa yaa sumayyoota. Shorri keessan waalaayyoo miti, dhiiga seenaa keessaa mul'ata. Warra diiniif dura shahiide, dubartoota kan irraa mata. Jabaadhu yaa hortee Khadiijaa, fuuldurri kee ifeen mul'ata. Bismillaahi, maqaa gooftichaa ergaa tiyyaaf bantuu godhadhe. Rahmaan Rahiim Aziz yaa Hamiid, faaruu tantee itti aanfadhe. Caalaa khalqii Muhammad Amiin, salawaata irra buufadhe. Nabii gaarii diiniin nu dhufe, jiruu teenya sifanuu godhe. Imaama keenya kan hangafaa turree gaarii isaa hordofadhe. Barsiisaa goota abbaa waraanaa, gootomsa daandii dirree godhe. Jaahiliyyaa hiddaan buqqise, shirkii akka hin jirre godhe. Isaanillee sadoo qananii, furqaan isaa fideenuu dhufe. Isaanillee sadoo qananii, furqaan isaan nu dhufee fide. Qabdan seenaalee nu boonsitu takka heenaa yaa sumayyoota. Shorri keessan waalaayyoo miti, dhiiga seenaa keessaa mul'ata. Warra diiniif dura shahiide, dubartoota kan irraa mata. Jabaadhu yaa hortee Khadiijaa, fuuldurri kee ifeen mul'ata. Nama jabaan qabadhee dhufee, dubartii seenaa galmeessite. Fakkii dubartoota kaleessaa, nama diinii siitii fidhate. Halkan guyyaa diiniif ifaajji, qilleensarraan urjiiwwan jaarte. Marsaa huruufaa baasaa turte, arkaanaaf shooruu dabarsiifte. Kutattuudha teenya mucayyoon, diina hamaa wallaala duulte. Achi qofaatti hin dhaabbanne, islaaminaaf da'waa hidhatte. Obboleeyyaan amantaa biraa gara islaaminaa fidatte. Rabbiin koo irraa jaalatu, an seenaan si hedduunaaf taate. Rabbiin koo irraa jaalatu, an seenaan si hedduunaaf taate. Qabdan seenaalee nu boonsitu takka heenaa yaa sumayyoota. Shorri keessan waalaayyoo miti, dhiiga seenaa keessaa mul'ata. Warra diiniif dura shahiide, dubartoota kan irraa mata. Jabaadhu yaa hortee Khadiijaa, fuuldurri kee ifeen mul'ata. Warra obsii isaanii akka gaaraa, kan rakkoof roorroo itti dhiise. Warra quuqaa jiruu dhuunfaasaa, kaayyoo qabuuf obsa barsiise. Hamilee keessootan isaanii, warra wahaayyoorra caalchise. Uqtiitootan haalaan badhaate, sifan hajii bagatti geesse. Dhiibbaa hedduu keessa dabartee, siitu waamee qaatam liqimse. Urjiiwwan hedduu qartee baaftee, seenaa jabduu siitu galmeeyse. Congra uqtii teenya qaalii, gammachuu teen nu gammachiise. Congra uqtii teenya qaalii, gammachuu teen nu gammachiise. Qabdan seenaalee nu boonsitu takka heenaa yaa sumayyoota. Shorri keessan waalaayyoo miti, dhiiga seenaa keessaa mul'ata. Warra diiniif dura shahiide, dubartoota kan irraa mata. Jabaadhu yaa hortee Khadiijaa, fuuldurri kee ifeen mul'ata. Gumaata ulfaataadha qabdi, seenaa hundaaf taatu barnoota. Hundeessitee maqaa moggaaftee, baaburrayyaan tolfatte boota. Hoggantuu jabduudha obsitu, seenaan isee hundaaf mul'ata. Tattaafattee halkaniif guyyaa, warra hafees fagoo yaammata. Akka haadhaa miseensaaf taatee, hunda isaaniitu mararfata. Obboleettii gaarii taatee fi ashaaraa siin keesseen mul'ata. Barsiiftuu Siifan Haaj Muhammad, nuuf ulfaadhoo qabdaa galata. Barsiiftuu Siifan Haaj Muhammad, nuuf ulfaadhoo qabdaa galata. Qabdan seenaalee nu boonsitu, takka heenaa yaa sumayyoota. Shorri keeysan waan hayyoo miti, dhiiga seenaa keeysaa mul'ata. Warra diiniif dura shahiide, dubartoota kan irraa mata. Jabaadhu yaa hortee Khadiijaa, fuuldurri kee ifee mul'ata. Haadha gorsaati, haadha obsaa, hoggansaan deemte hangarraati. Nama hundaa huufitti qabdaa, ati hin beektu dafilteeti. Bahaa dhihaa hunda afeerta, muslimni hundi maatii teeti. Yaa daawwitii abdii hawaasaa, siitu abdii hora hundatti. Bakka waa meeqaa nu buutee fi shamarran keenya tokkoomsaati. Harka qabdee guddisaa turte, leenjii gaariitti arjoomteeti. Takkaa yeroo tanteen qorqonne, nuuf jiraadhu Siifan Mangistii. Qabdan seenaalee nu boonsitu, takka heenaa yaa sumayyoota. Shorri keeysan waan hayyoo miti, dhiiga seenaa keeysaa mul'ata. Warra diiniif dura shahiide, dubartoota kan irraa mata. Jabaadhu yaa hortee Khadiijaa, fuuldurri kee ifee mul'ata. Hoggantuu markas baaburrayyaan, seenaa isee himinnin fixu. Gumaata siitu ulfaataadha, kannisiin teessuuf gumaachitu. Guyyaa gammachuu siitu har'a, guyyaa iseen bultii jaarrattu. Bultiin sunnaa nabii keenyaati, kabajaan bultii geessun jirtu. Ammas ta'uudhaaf deemti Siifan, haadha ulamaa'ii oomishtu. Mana barnootaa ta'uuf deemti, ilmaan siitiif haadha faarfamtu. Saniif dhufne, baga gammadde, gammachuu tee dhufne qooddatu. Saniif dhufne, baga gammadde, gammachuu tee dhufne qooddatu. Qabdan seenaalee nu boonsitu, takka heenaa yaa sumayyoota. Shorri keeysan waan hayyoo miti, dhiiga seenaa keeysaa mul'ata. Warra diiniif dura shahiide, dubartoota kan irraa mata. Jabaadhu yaa hortee Khadiijaa, fuuldurri kee ifee mul'ata. Baarakadhu, horii nuuf bulii, hamtuu takkaalleen sin argini. Sadoo jiruudha nuuf argadhu, siifuu habiibii kee wajjini. Gammadii wajjin nuu taphadhu, wal dhabaa keeysan beey magani. Gaaddisa gaarii waliif tahaa, waliin cimsaa baaburrayyaanii. Wal gargaaraa khidmaatti fufaa, nisfi imaanaa guuttattanii. Ilmaan qindii qindiin harkadha jennee eeybeefna keeysummoonni. Ilmaan qindii qindiin harkadha jennee eeybeefna keeysummoonni. Qabdan seenaalee nu boonsitu, takka heenaa yaa sumayyoota. Shorri keeysan waan hayyoo miti, dhiiga seenaa keeysaa mul'ata. Warra diiniif dura shahiide, dubartoota kan irraa mata. Jabaadhu yaa hortee Khadiijaa, fuuldurri kee ifee mul'ata. Qabdan seenaalee nu boonsitu takka heenaa yaa sumayyoota. Shorri keeysan waalaayyoo miti, dhiiga seenaa keeysaa mul'ata. Warra diiniif dura shahiide, dubartoota kan irraa mata. Jabaadhu yaa hortee Khadiijaa, fuuldurri kee ifee mul'ata. Jabaadhu yaa hortee Khadiijaa, fuuldurri kee ifee mul'ata.